Ati haa xiqqaattu haa guddattu waan itti jiraannu ni qabna. Ifii hoo wal qabna. Ifii wal hin qabnu tanatti hin ideyna. Laal. Rabbi qabaachuu, amantii qabaatuu, xiqqaattu guddattu waa qabaatu, wal qabuu ammaas wal qaba wal qabaachuu. Wal qabaachuu jechuun nama sirrii hin jirre sirriin jirtu jechuu dandeenya. Oggu jenneen dhuga baantan je'ee nurratti daanyaamee gama keenya ni deebi'a. Akkas ni qabna. Duuba maarraa oli kijibna masjida Rabbii keessa teenyee. Rabbi ni qabna. Ima amantii qabna. Xiqqaatu guddattu wahuma qabna. Ifii hoo wal qabna. Ifii wal hin qabnu. Tana namuutti amanoo. Allah waa ajaa'iba. Haaya amma kaan jee dhageessanii. Rabbi baruu jaame. Rabbi baruu. Nabii baruu. Nabii baruu. Amantii baruu. Amantii baruu. Rabbi baruu. Rabbi baruu. Nabii baruu. Nabii baruu. Amantii baruu. Amantii baruu. Rabbi kami beeytaa Rabbi maaliif beeyta yoo siin jaan samiifaa dachiifaa nu kana faa Rabbii uume namaa wajji uume namni hojii dalagu ni jira Rabbumaan kophaa isaa dalage ummata ummanni kan jaan ummata tokko kan jaan budalaa faa hajaan nuqabaa faa hajaan gowsii faa hajaan kanaa wajji dalaga jaanii jarri sanni kijibanii dhugaa miti namni rabbii hojii waa dalagu ni jira rabbiin ufumaaf dalaga kophaa isaa dalaga maashaa allah akkasiimi akka jee wallisaan. فيا عجبا كيف يعصى الإله أم كيف يجاده الجاهد وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Humayyuu laalan rabbuma keessa arkanii ija tanaas moo gurraa kanaas moo arraba kanaas moo humna nuu kanne kanaas moo samii dachii tanaas moo humayyuu yoo gallaalan rabbuma keessa arkanii. Akkasi gallaallaa moggu teenya. Humna teenya ta ariinee qabnu, ta ceenee baanu. Higabo. Amma ka'anii oggu waa nyaatan deemtee sagaraa oggu dhayxe. Oggu qadul haajaa baate. Waan silaa si hafe si miidhu sirraa baase. Waan silaa ammoo bahu si miidhu oggu sii hambise ni'imaan akkasii ni jira. Sagaraa dhayxee oggu gad teeyse ka edoo humayyuu bahanii hoo bar waan ajaa'ibaati. Waan si hafu si miidhu baaseeti waan yoo bahe si miidhu si hambisa laal. Hin shaakalaminaa anuma garuma kiyya deebi'aa. Dhageessanii? Ni'imaan sanirra guddaa ni jira. Hin jiru bar. Amma san keessaas ka rabbumaa jiraamii? Isaamii ka hamtuu baasu sun. Waan bahu si miidhu mar'imaan ka si hambisu sun. Sanirrattuu rabbi galannee haa gayu haa. Waan akkanaa yaadachuu qabna. Tanaafi oggu masjidaa ba'an. Alhamdulillahi alladhii azaaqanii lazzatahu wa abqaa fiyya quwwatahu wa adhaba annii azaahu jedha Allah. Oggaa sagaraa baate. Ee oggu sagaraa baate laal. Oggu baate maal jedha? Alhamdulillahi alladhii azaaqanii lazzatahu wa abqaa fiyya quwwatahu wa adhaba annii azaahu jedha. Ka hamtuu narraa baasee waan naa tolu naa dhiise galanni haa ge'u tanaaf jettaa bar. Akkanuma akka dibichaa darbitee hin deemtuu bar. Alhamdulillahi alladhii adhaba anni adaahu wa aafaanii minhu jetta. Ka hamtuu narraa deebisee waan bahu na dararu naa hambise galanni haa ge'u jetta laa. Ni'maan akkasii ni jira. Amma arabni akka siin jaan qadulaajaan barbaada gu jette istarih siin jaan. Istarih jechuun. Booqadhu firraa raaheeysi jechu. Wanni sun sa'aa takka yoo sit taa'e fincaan kun kaa. Higaaboo sa'aa takka sa'aa 2 yoo sit taa'e bani duuta. Kasii miine ee wallaahi Rabbii guddaa galanni haa ge'u. Rabbi qalbii isinii haa deebisu. Rabbi qalbii isinii haa deebisu. Allah yaa Rabbi qalbii deebisiif. Qalbii waa arman jirtu yaa Rabbi deebisiif. Masjidattis qalbii isin haa deebisu. Diinittis qalbii isin haa deebisu. Inumaatuuhu qalbii saafii dursun Rabbi isin haa deebisu. Rabbiin akka jiru wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ja'a bar. Masjiduma kanaafin isin uume ja'a bar. Anuma tokkoomsuufin isin uume ja'a bar. Anuma beekuufin isin uume ja'a bar. Qoonqoo taanaan ammoo inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwatil matiini bar. Rabbumaan nama dhiyansaa bar. Egaa boo waa keessa jiraatan malee maqala waa jiraatan malee hin jiraatanii isinitti hin fakkaatin. Rabbiin akka jiru inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwatil matiin. Anaa isin dhihansa kaattaniis hamma durirran hoddummeessitan teeysaniis xiqqoon isin dabartu qalbiin dhabinaa hin shaagalaminaa jedha. Amma kun akkana isin arku qalbiin teessan maqani namichaatiitu ka'ee imaamaa wajji salaata sagade. Yogga sagadu ishaa'ii wajji sagade. Imaamni ka'ee rakaa tokko ofirraa dhiise. Rakaa boodaa. Ma'amuumtoota akka keenyaa kana warruma booda jiru kanaa je'een Sheekha rakaa tokko dhiifte. Akkamitti beekte ati? Dhagayii je'een. Ani dukkaana afuriin qaba je'een. Sadii irraa hun baane yoomiin kaafiree isaa seenee je'een. Inni oggu rakaa tokko sagaduus dukkaana tokko keessa deemu jira. Rakaa lammaffaa dukkaana lammaffaa. Rakaa sadaffaa dukkaana sadaffaa. Rakaa afraffaa duraa salaammate haa. Inni salaatuma keessa hisaabee achi qabee as qabee akkasi firraa bira dabra. Wanni inni dhagayu Allahu akbarii ruku'a. Sami Allahu ruku'a irraa ol deebi'an. Kanuma dhagaya malee dukkaanuma sagadu jira laa. Isin namichuma sun na fakkaattan. Namni fi dhugaa walii himuu gaarii bar. Isinirra hin diddibu abadan. Suniifuu akka taatan. Amma kullu nafsin dhaa'iqatul mawti jedhamii du'a takkaa jira jedhamii. Amma eduma akkana kaannu ka qalbii hin qabne ka kufnee kaanu ka halkanii guyyaa hirriiba hin qabne kana dhuftee lax nama gootiimi. Bar dhuftee lax nama gooti. Haya maaliin deemitta duuba? Akka jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam yatba'u almayyita thalatha ahluhu wa maaluhu wa amaluhu yarji'u ithnaani wa yabqaa waahidun yarji'u ahluhu wa maaluhu wa yabqaa amaluhu muttafaqun alayhi. Muttafaq kana ni beeytanii? Bukhaarii Muslimii? Sa eeguma arma dhuftan akkana taatan moo achi gaditti ummanni keenya akkuma gaarii waliin haasoyna. Haasaawa wallaaltan yaa obboleessoo. Rabbi isin haa deebi'u. Namni hogga du'e waa sadii gara hujubaa jala deema jee. Aanaa antii isaatii jala deema. Qabeenya isaatii jala deema. Dalagaa isaatii jala deema. Lamarraa gala. Tokko immoo bira hafa. Lamaan galu aanaa aanti'i gosaa lammi'i numan galu. Ilmaa ilmo'oo jaarti'i numan hafani. Horiin wanni ati dalayde kulli dhiifteetuma biraan deemtu lamaan kun wayi si jala deemanii dalaguma keetiin si bira hafa jee. Dalagaa si bira hafa. Dalagaan kee in kaana khayran tan'amu bihi wa in kaana sharran cuuqibta bihi jee. Waan nama biraafu dalaguu gaarii dhagayaa. Akkana qalbiin dhabina, akkana naan cit hin jiina. Amma akkitti jirru kuni yaadachii naan cit, yaadachii naan cit. Maafiin fitti uumame. Nama akkana jiru nan fakkaattan amma. Na rifachiiftan wallaahi. Akka silaa siifiin hima, Rabbiin edoo ruuheen itti dhafuufini rizqiin tee guddattu xiqqaattu uumamtee lafa teeysi. Guddoo sun teessus nu markatta. Suniifuu Rabbiin rizqiin narra jirti. Anaa isin masruufa, ilmaan naan masruufa, isin naa isin masruufa, dantaa dhabaa waanumaan isiniif isin uumeef dalagaa ja'a. Maali wani nu uumeef? Ibaadaa godhu, Rabbi tokkoomsu, rizqii Rabbii hiraa beeku. Dalagatan malee nyaatanii isinitti hin fakkaatin. Hin dalagatinaa, harka dachaafadhaa, taa'aa jechuu kiyyaami. Wani beekuu qabdan dalagatan malee ni nyaatanii. Dalagataniitis irraa agabanii beekuu qabdan laa. Wani Rabbiin nu uumeef ijoollee bakka nurraatti godhaa gaa. Ammaas wanni niin ju'u, wanni niin eeguma dhuftan akkana taatanii wanni niin ju'uuf. Amma dur masjiduma wajji sagaduu turreemi? Hin turre. Dur wajjin turre. Masjida keessa ijoolleen akkanaa ni dhufti. Namni amma jum'aa keessatti akkana ijoollee tapsiisan. Waan ajaa'ibaa. Ijoollee namni dhiiraa akkana ijoollee salaa jum'aa keessa akka khutbaa dhaggeeffachuu jiran ijoollee tapsiisanii mucaa kanaa wajji dubbatan. Wajji taphatan. Mucaa wajji taphatan. Kafaara bara. Maali qaanyiin akkasii? Salaanninis hin jiru, jum'aan ni bada. Khutbaa keessa yoo dubbatan. Akka taatan kaa. Ammaas hadiisa irraa wanni jiru, hadiisnilleen dilas jabaa ta'uu baatu, jannibuu sibyaanakum wa majaaniinakum wa rafa'a aswaatikum anil masaajidi ja'a bar nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ogguun nabii dubbadhees nagayaa rahmata irra buusaa. Sayaa obboleessoo, eeguma dhuftan akkana taatanii. Wallaahi nama yaachiftan. Laal, ijoollee masjida irraa dhoorka, maraata masjida irraa dhoorka, dhawwaaqa masjida keessaa ni isin dhawwaaqina. Wacuu kana. Masjida keessaa wacuufa. Laal, ijoolleen isin bira kuttee amma nuti nu tapsiisuu barbaaddi. Suniifuu akka taatan wanni haa jijjiiramtu jennee ni jijjiirannaa yaatan jiruntu yoo waa fooyyeeyte ni fooyyeeysinaa jechuu, ibaada dhiifnaa jechuun, amanti dhiifnaa jechuun, haala jijjiirrannaa jechuun, areeda haannaa jechuun. Kana dalaguun Rabbiin boortaa jechu. Amma namni gaayyaa dhugu, namni timboo dhugu jam'aata fir'awnaati. Yaqdamu qawmahu yawma alqiyaama fa'awradahum annaara wa bi'sa alwirdu almawruudu jedha. Amma intaloon timboo dhugdu, gurbaan timboo dhugu, ka gaayyaa dhugu, ta gaayyaa dhuydu, tan ammoo intaloo hodhitee dubrummaa naa harkaa qaba jettu jam'aata fir'awnaati. Guyyaa fir'awna, guyyaa qiyaamaa fir'awna falamaa godha. Jam'aata kiyya, dalagaan kiyya taatee fi qeebalan jam'aata kiyya jedha. Kunoo timboon dhugu, kunoo gaayyaan dhuydu, kunoo dhalaan hodhitu jam'aata kiyya jedha. Nabiin kanarraa alayhi salaatu wassalaam akka jedhan, arridaa bilkufri kufrun jedhan. Man radiya amala alqawmi fahuwa minhum jedhan. Dalagaa jaraa jaalannaan ati isaanumaa wajjin kaata, bakkuma inni seenu seentaa jedhan. Kana ni qabdanii bilista. Gaayyaa ni dhuydanii. Isin dhalaan na jalaa dubbadhaa. Dubbadha si kajala. Ilmaan koo gaayyaa ni dhuydanii, timboo ni dhuydanii, dubra ni hodhitanii. Hii? Haaya. Maal qoboltan sirrii? Laal. Dhagaya. Isinoo timboo ni dhuydanii. Na jalaa dubbadhaa, timboo ni dhuydanii. Gaayyaa ni dhuydanii. Ogguu haati manaa mucaa hodhitu hootti dhiiftanii. Isin keessa biyya tana akka jaan absumummaan hin jirtu jaan. Kasiimi sunis dhugaan seenaa. Amma waa hudduun isinii hima, laala. Sunis dhugaan seenaa. Absumaan dhala'aa, absumaan dhiiraa wajjuma dhufte. Akka jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam, "Iza iltaqal khitaanaani faqad wajaba al-ghuslu" jaan. Kunoo khitaana lamaan walumaan dubbata laal. Suniifuu haqooquun hin barbaachisu, hodhuun hin barbaachisu, ta Fir'awnaati. Hammuma haaraam hamma xiqqaa sun irraa muran jechu. Akkuma dhiiraa hoo hamma xiqqaa sun irraa muran. Tana laal amanti akka jaan. Ashru min alfixraa ja. Waa 10 shari'aa dur tan hin shaaramini ja. Oo khamsun min alfixraa, waa 5 shari'aa dur tan hin shaaramini ja. Qolamu absumaa godhachuu, qeensa faa cirachuu, abkarroo faa cirachuu, areeda faa dhiisuu, bishaaniin istanjaa godhuu, yoo bishaan dhaban dhagaan istanjaa godhuu, ogguu du'atan afaan faa lulluuqqachuu, funyaanin faa ol nannaquu. Kuni shari'aa nabiyyoowwan dur ta akkasuman nu as geeyse laal. Khitaana ja'a. Absumaa ja'a. Tanaas amma isin maashaa Allah Rabbi isin haa dhaqqabu, haa'i Rabbi isin haa dhaqqabu. Bililee tanarra deemu jirtan laal. Bililee tanarra namni deemu rubbamaa ni kufa, rubbamaa Rabbi ni baasa. Rabbi isin haa baasu. Mee bililee akkamii yoo jettan. Amma ilmaan harkaan qabdan. Wakadhaalika afaan harkaan qabdan. Afaan barachuun mee barbaachisumaa waa ta'u. Khafii irraanfachuun hin barbaachisu. Amantii irraanfachuunis hin barbaachisu. Ilmaan keessan irraa taliyyuu qabdan. Rabbiin guddaan akka jiru. "Ya ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa" ja'a. Ifiifis waa baradhaa, ibiddarraa if eewalaa. Ilmaan keessan waa barsiisaa, ibiddarraa eewalaa ja'a. Haya, amma namichi hin baratin ilmaan isaa maal barsiisa? Ni jira. Sababa jalaa dubbattan maaluma waa taatan. Namni ifii Rabbi hin beeyne mucaa akkamiin Rabbi barsiisa? Ka ifii nabii hin beeyne akkamiin nabii barsiisa? Ka ifii amantii isaa hin beeyne akkamii amantii barsiisa? Amma amantii ni barattanii? Ni barattanii? Isinirraa dhugaa? Mee kamitti, mee borogiraama kamirra barattan? Aboo dubbadhaadha. Ogguun gale baranis womaan isinirraa hima. Warra gurra hin qabne. Egaa ummanni eegarmaa yaa'an gurra dhaban, arraba dhaban, akkanuma nama eeganii, akkanuma nama eeganii hin ja'an. Haya, amma ni barattanii, isinirraa dhugaa, ni barattanii, ijoollee ni barattanii, ni barattanii, Rabbi ni bartanii, nabii ni bartanii, amantii ni bartanii, isinirraa dhugaa, isinirraa dhugaa, wallaahi billaahi tallaahi ni baranna jedhame. If cinaa laalaa, nama hidhiin sossoofnees laalaa. Barmootuma kanaa ka dhugaatti hin fakkaanne jira bar. Wallaahi billaahi tallaahi ni baranna jedhame. Wallaahi billaahi tallaahi irraahuu ballama Rabbii jedhame. Mee harki eessa jira? Laata harkan baafnees ni jirti. Firra niyyaan si hammaattee jechuudha. Ammoo isaanumaa isinirra wayyaa isaan keessaas harkan baafnee jira. Taniin laalee arku. Akka taatan amma ballama seentanii eeg. Wanni barattan Rabbi taakka ja'a. Amma Rabbiin kun laafaa. Nabii lama ja'a. Amma nabiin kun laafaa. Amantii sadiimi. Sadeen kana barattan laal. Rabbi jechuun Rabbiin nama. Lakkii jaame nama. Jinnii. Halkanii. Guyyaa. Dachii. Samii. Aduu ji'a. Qilleensa. Waan qalbii keessa dhufu hunda Rabbiin akkasii miti laal. Wa kullu maa khaxara fil qalbi fallaahu bikhilaafihi oo bididdii. Waan qalbiin nama jajjattu hunda Rabbiin akka akkas hin ta'ini. Rabbi akkasi beekan ka. Rabbiin gaafas jiraa ni qaba. Achi dhaabbataa ni qaba. Nyaatee hoo ni dhuga. Irraanfata ni qaba. Nu wajjin jira. Beekumsaan nu wajji jira. Kulli shay'itiin nu wajji jira. Wa ammaa bizaatii fahuwa fawqa arshi. Zaataan ammoo ol jira. Kanuma ol jiru nu quba qaba. Akkanatti haa beekan Rabbi. Rabbiin nu wajji jira. Humayyuun nu wajji jira. Zaataan ammoo ol jira. Akkanatti haa beekanii bara. Nabi Muhammad beeytu. Nabi Muhammad ni beeytanii bilista. Nabi Muhammad ni beeytanii eeysa gartan. Ni dhageenyee ja'a. Allahee haaya. Inni nama nyaatee dhuga rafee hirribaa ka'a. Makka dhalate amata 40 nabii tahe eega nabii tahee ama 3 taa'e samii bee samii hoggu gad deebi'e makkuma deebi'e achi ammaas ama 10 taa'e amata 53 Makka taa'e achi booda Madiina gale ama 10 taa'e duuba achi booda ni du'e inni du'u diin isaa ni du'e mee diin isaa kan hin du'in sun maali? Islaaminnaadha jaaboo. Faxarri reefu sunuu isinitti haaraam ta'u dhiyaata. Namni amma nyaatu hin kafalle faayidaan qabu bara. Wanni nyaata wanni kafalaniin jiruu wanni kafalaniin amantii ibaadaa bara. Amantii hoggo jedhan maqaa goggogaa kanaami. Marxoo qamisa kanaami. Kalooytaa mataa kanaamiti. Imaamata mataa kanaami. Rabbi amantii hoggu jedhan kullu maa waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu jedhaniin. Laysa al-iimaanu bittamanni walaa bittahalli walaakin al-iimaana maa waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu jedhan. Alaararraan jedhanii alan nama ta'anii mana keessa takkaa gara dhabuu hin jiru. Akkas hin tahinaadha. Iimaana jechuun gaarii nyaatanii, gaarii dhuganii, gaarii uffachuu kanaami. Jannata namaleen seenan jechuu kanaami. Iimaana jechuun waan Rabbii Rasuula irraa dhufe qalbi katabatanii hojiidhaan irraa argamuudha. Qalbii irraa ni qabdanii? Qalbii irraa ni qabdanii? Hojiidhaan irraa argamtanii? Isinuma na bira taa'u kana isin irraa dhuguma natti hin kijibdanii? Yoo qalbi katabattan Rabbi maaliin beeyna jenne reefu? Amoo samii dachiif haa ja'aha sa eessa jirtan? Rabbi ni beeyna maalii ni beeyna? Dalagaa isaatiin beeyna, aayaata isaatiin beeyna, samii dachiin beeyna, nu kana laaluun beeyna, gurraa ija kana fa'aan beeyna. Laal amma ajaa'iba Rabbii kanaa haa. Wanni ajaa'ibdee fixuu hin dandeenye. Amma gurra namuu jejiin tun itti mararraatiimi. Uraa tana wayumaa keessa jiranii. Akkasumaan waan Rabbiin keessa uumee jira. Sagalee dhiiraati, ta dhalaati, ta horiiti, ta leencaati, makhluuqa hunda kanumaa gargar baasa. وهذه علامة تدل على أن الله قادر على كل شيء. Rabbiin humayyurra dandeeyaadha. Mee waan lallabu sun mee dhaggeeffadhu siin jaan. Dhalaadhaa iyya jettee deebite. Waraabeessaa iyyuu seettee deebite. Harree iyya jettee deebite. Hawaan sun ijaan hin agarre. Kun immoo Rabbi namni garsiisa. Tokkummaa isaa agarsiisa. Dandeettii isaa agarsiisa. Duuba waan akkanaa gallaalu qabna. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Akkasiimi? Haya. Nabi Muhammadiin kuni abbaan isaa Abdallah. Haati isaa Amina. Shanyiin isaa Qureshii. Qureshiin ilmaan Ismaa'iili. Haya. Eessa dhalate? Makka. Hammam takka taa'een nabii ta'e? Amma 12. 40 jedhama. Amata 40. Isinoo maan dubbanne? Afaan ni qabdanii. Isaa hammam ejju nabii ta'e? Kam jedhan? 40 jedhama. 40 jettanii? Ta 42 hoo? Uleenuu isin hin dhiisu gaan yoom fedhe beekaa. Fiidiyoo kiyya namni eegu anaa ijoollee tumu darasaa gurguddoo kana taarrii qabdu. Xiilaan hin dhawaa bar. 46 magani. Amata 40 nabii ta'e, eega nabii ta'e ama 3 Makka taa'e, eegasii deemee samii ba'e, eegasii deemee amma Makka deebi'e, ama 10 taa'e, 13 fi 40 meeqa waliin ta'a? 53. 53. Akkana. Eegasii ni deeme, Madiinaa dhaqe, ni du'e, duudiin isaa ni du'e, hin duune jenneemi. Hin duune jedhan. Diinni isaa. Diin isaan duune ni jira. Maali diin isaa sun? Islaamummaa. Islaamummaa jechuun maali? Rabbi hoogganamuudha jaamee isiniifin irra ba'a. Rabbi hoogganamuudha. Tawhida isaan baratuudha. Qaalii Rabbii godhuudha. Shirkii irraa dhiisuudha. Warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Rabbi hoogganamuudha. Tawhida isaan baratuudha. Qaalii Rabbii godhuudha. Shirkii irraa dhiisuudha. Warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Marhaba, Rabbii hoogganamuudha. Eeja. Hoogganamtanii, Rabbii hoogganamtanii, salaata akkasaa sagaddanii, issanjaa akka kitaabni jiru gootanii, alla eehii waa isin hin dhibdu, ammoo hamma naafuu isiniin galatoonfadha. Eehii tanaafuu yoo mata galee diddan waan suniin jaan beeku laal. Dhageessanii? Istanjaa akkitti godhan ulaagaa sadii zanniyyaa jedhaniin yaadaan edoo bakka sun arkanii humaatti nafne, edoo ufuunfatanii shurufkaan hin jiru, edoo dhandhamanii arrabaan waa takka irraa hin beekanii hamma jedhanitti ifriganii bar. Istanjaa baruudhaan gaariidha. Wudu'a baratuudhaan gaariidha. Dhiqaamsa baratuudhaan gaarii. Amma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam malaku Jibriilii samii dhufee akkatti wudu'atu, akkatti qaama dhiqatu, akkatti salaatu barsiisee bara. Mee isin ana abaluu abaluutiitu wudu'a naa wudu'atee na barsiise hajuu, dhiqaansa dhiqatee na garsiise hajuu. Salaata akkatti sagadan, salaata bu'ee na garsiise kan ji'u tokko yoo as baatan, nama san badhaasaan kannaaf. Hin kennituufi? Itti kanina xayyaari. Hayya, hin jiru bara. Haya, ani gaafa duree mucaa kiyyaatiitu istanjaa na barsiise, wudu'a na barsiise, dhiqaansa na barsiise, salaata na barsiise, akkatti faatihaa qaran, akkatti attayyaata qaran na barsiise namni jiru tokko mee as baha. Abalu sagadumaaf sagaddan malee.